dargaggoonni wal ijaaranii buufata konkolaataa roobee keessatti mul'ate sun nama baay'ee rifachiise. Dhayiinsa dargaggeessaa irraa nafa jedheetiin yaanne haadha warraallee dambidoollee irraa fudhatanii gara baaleetti galtanii jedhan. Akka malee hamilee na cabse wanti sun. Hojiirra waggaa 40 Wallagga jiraadhe uma baali jiru natti fakkaata. Maal ture mee gaafa sana ganama eessa deemuudhaaf baatanii? Jaarsi kun hattoodha jetteetiin nadhaan jechaadha. Amanaan turre amma dhugaa ta'uu bareera abbaabaa. Kun ammoo asiin na seena kun borsaa bana kun maal jedhama? Kutaa sagalitti gara hojiitti seentanii jedhani. Uleedhaan tumtee akkuma boofaatitti ajjeefte jechaadha. Miirri namatti dhagahama abbaan ofiyyootti qabee. Aariin jira, Aariin jira maal akkaan godhullee hin beeku. Inni sila araaramee achumaan deemeera jechuudha. Sila namni tokko viidiyoo kaase viidiyoo sallaale feesbuuka fuudhee sila laale wanta hin taanetti uumama. Ammoo waan biraa hin ta'in alhamdulillah jedheetiin anni jedhee. Yooyaa kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota gammadaa shoo torban kana nageenyi badhaadhaa jajjaboo isiniin jecha torban kana torban gaarii akka isin dabarsitan abdii guddaa qabna. Gammadaa shoo kan torban kanaas eegalee jira. Gammadaa shoo irratti immoo torbaniin keessummoota isin jaallatanii fi hawwii cimaadhaan eegdan qabannee gara keessanitti dhiyaachuu itti fufnee jirra. Keessummaan kiyya guyyaa har'aa kun eenyu ta'uu danda'a laata? Egaan daawwattoota keenya gammadaa shoo kan torban kanaa akkuma eegaleen ammoo ispoonsarrii keenya guyyaa har'aa isin beeksisuu itti fufna. Ispoonsarrii kiyya guyyaa har'aa Itiyoo Telekoom tajaajila telekoomii hedduu si'aawaa fi ammayyaa ta'e qabatanii gara keessanitti dhiyaatanii jiru. Itiyoo Telekoomitti fayyadamaa isiniin jenna. Itiyoo Telekoom ispoonsara gammadaa shoo guyyaa har'aati. Marree gammadaa shoo warri YouTube irraa daawwachaa jirtan ammallee YouTube keenya seenuudhaan subscribe godhaa isiniin jecha gammadaa shoo torban kana ammoo nama ajaa'ibaa tokko qabatee isiniif dhiyaatee jira. Gammadaa shoo torban kanaan yeroo darban torbanoota darban kana keessa miidiyaa hawaasaa irratti namoonni hedduun miira aarii miira dheekkamsaa fi xiiqii guddaadhaan nama isaan gargaaraa turanii fi akkasumas waa'ee isaanii haasaa turan hedduun keessan immoo akka nuti gara gammadaa shootti dhiyeessinuuf yeroo dheeraadhaaf nu gaafachaa turtan nutis maarree guyyaa har'aa milkoofne gara keessanitti qabannee dhiyaannee jirra. Maarree namni kun eenyu akka ta'an immoo dursinee mee viidiyoo kana waliin haa ilaallu. Egaan daawwattoota keenya viidiyoo baay'ee gaddisiisaa isin amma daawwattan kanarraa akkuma arginu abbaan keenya asirratti akka kanatti rakkoo hamaa fi reebichi hamtuun irra ga'e kun obbo Waaqoo Kadir jedhamu jiraataa godina Baalee Bahaa aanaa Raayituuti. Maaliif rakkoon kun akkasitti irra ga'e laata? Rakkoon kun immoo akkamittiin uumame? Seenaan isaanii hoo maali? Obbo Waaqoo Kadir eenyu akka isaan ta'anii fi waa'ee isaanii rakkoowwan uumamee fi furmaata dhufan hundumaa wajjin as gammadaa shoo irratti haasofsiisuudhaaf stuudiyoo keenyatti affeerrannee jirra. Hanga xumura qophii keenyatti nu waliin tura. The Nexus L127 L131 L2028 The Nexus qabadhaa addunyaa waliin tarkaanfadhaa. Itiyoo Telekoom irraa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya obbo Waaqoon asitti argamanii jiru. Baga nagaan dhuftan obbo Waaqo. Baga nagaan. Cheers jennee gallabee isaan kana. Akka baalee aannan sinii qopheessuu illee hin dandeenye. Isaanumaan simsine. Baga nagaan dhuftanii gara gammadaa shoo. Baga nagaan dhuftan warra gammadaa shoo. Ayyee. Egaa waa'een obbo Waaqoo yeroo ka'u namoonni baay'een miidiyaa hawaasaa irratti waa'ee isaanii argitaniitu jedheen yaada. Egaa sinimmoo egaa taateen sun raawwate asitti Finfinnees akka dhuftan yeroo baay'ee sin eegaa turre Finfinnee dhufuu hin dandeenye. Maali baaleedha hajaa qabdu turtan akka?
Baaleedha iddoo itti dhaladhe, iddoo itti guddadhe, iddoo itti baradhe, iddoo maatiin kiyya jiru. Aanaa kam? Kan isin dhalattan guddattan? Kan iddoon itti dhaladhe Baalee ta'eetiin aanaa Agarfaati iddoon itti dhaladhe ganda Asaanoo Gannati jedhama. Achittan dhaladhe achumattan baradhe. Yeroo ani jalqabu barumsa tokko jedhee yeroo jalqabu yeroo duriiti Edgard Bahee biratti Yeuqatina Israa Zamachaa jedhameetiin duula wayiitti ture. Namni hundinuu haa baratu ka jedhu. Akka salphaatti jalqabee ergasii ammoo gara barumsa idileetitti jijjiiramee barumsi kun kan natti mi'aa dhufe guddachaatumaan dhufe jechaadha. Yeroo sana badaa carraan barumsaa namni umurii keessanitti jiru badaa carraa barumsaa kanatti ittiin fufu akkamittiin hanga dhumaatti itti fufu murteessitan? Haga dhumaatitti yeroo jalqabaa golmaasaadhaan jalqabe warra gurguddaa jala deemaatiin hin turre. Ijoolleen kun ammoo haa baratan kan jedhan warra guddaa irraa warra baratee irraa wanni jedhaniitiin mana barumsaa idilee galanii haa baratan kan jedhan yaadni ka'ee jedha jecha. Kanaaf eessatti baratu ka jedhan mana daasii mana citaa idileef jedhaniitiin tokko haga lamaatitti asuma seenanii haa baratan ka jedhu akkasitti jalqaba. Barnoota ni dhaga'ee abbaan kiyya gaafa natti himu duri kutaa tokkos kutaa lamas kutaama tokko keessatti baradhee jedhe. Kutaan tokko garanaan taa'u kutaan lama garanaan taa'u yoo namni akka gaarii deddeebisee yoo jiraatan kottu baqaati kutaa lammaffaa galii jedhu turan jedhan. Dhugaadhaa jira gara keessan kun? Dhugama warra gurguddaa jala deemneetiin hin barachaatiin hin turre warri gurguddaa yeroo barsiisonni gaafatan nu dafneetiin deebifna. Nutti mi'aa dhufe bakka anattu deebisa ka jedhu. Kanaafuu laalanii manni barumsaa ijoolleen tunniin haa guddattu manni barumsaallee haa dabalamu ka jedhan tokko haga sadiitti nu dabarsan wayita san jechaadha. Osoo tokkollee lamallee hin beeknu amma tokkoof lama keessa jirra ta'e hin beeknu tokkoon seenna sadumatti saduma garuu geessan argite. Egaa horii wanti sinne akkamitti maatiin faa horii tiksii lakkii biyya garbuuti biyya qamadiiti qamadii qotii barnoonni maal sii godha faa jedhanii duubatti faa harkisuun kun nima jira. Dubbii ajaa'ibaa na gaafatte horii tiksisuun baratamaadha jechaadha. Ani yeroo daa'imummaa koo nama waggaa 7 ta'ee jechaadha abbaan kiyya ijoollee 3 wajjin narraa boqotaniitiin hin jiru jechaadha. Haati tiyya baay'ee rakkattuudha. Baay'ee rakkattuudha. Kanaafuu iyyuu horii haa tiksu jedhaniitiin mana namaatitti illee galee horii namaa tiksee jira. Waggaa tokko yoo tiksiteetiin jette birii 25 sii kennanii. Baay'ee guddaa. Tikseetiin akka hojii baay'ee si hojjisiisu horii qofa sin tiksisanii. Qoraan bu'isin jedhanii bishaan immoo dhaqisiin jedhanii falaxisiin jedhanii kana godhisiin jedhanii yoo abbaan manaa haati manaa gadi sin dhaabdu hojii adda addaa si hojjisiif. Kanaaf waa'ee horii tiksuu waa'ee qotuu hin gaafatin. Keessuma turre. Keessuma turre. Wajjin injifannoon barnootaan argame waluma cinaa deemaa ture. Cinaa deemaa. Amma barumsa irratti ammoo tuyyuu haati abbaan manaa irraa haadhu malee baay'ee jabduudha dhugaa rabbi isiin galateeffadha. Umrii haga ammaatu hin jirti. Umrii isii hin jirti. Umrii isii naaf haadha eessoon mallee waaqan kadhadha. Umrii dheeradha. Innaa ijoolleen ollaa yeroo dabtara bitatanii galan abbaan isaanii dabtara biteefii galaa iskiriiptoo tokko biteefii galaa. Isiinis mucaan kiyya bakka doofoo ta'eetiniin hafaa jetteetiniin ofii isiitii qoraan agaarfaadhaa asaanoo sanii ganda sanii baattee alii ka jedhamtu sanitti dugda isiitti baatteetiniin achitti gurgurtee dabtara tokkoo fi iskiriiptoo tokko yookiin immoo peennaa tokko naa bitteetiin dhuftee atillee borurraa eegaliiti deemi gara ijoolleen deemtu san deemi baradhu. Ijoollee biraa duuba akkasin duubatti namfne. Ijoollee obboleeyyan biraa lammii biraa akka biraa duubatti hin deebine abbaan qabu jedhaniitiin boronatti doofoona jalaa taata jette
akkasitti na barsiifte innidha jechaadha. Barnoota tuma dhiibdanii gaa kutaa sagalitti gara hojiitti seentanii jedhanii maal akkamitti akkas ta'e? Amma akkam ta'e yaa'u abbaa hin qabu haati baay'ee hiyyeettiidha. Eessuma tokkotu jira. Eessuma Haji Abdullahi jedhu ammallee roohiidhaan hin jiru. Haadha tiyya irratti dhalate jechaadha. Magaalaa Aliititti na arge inni naggaadheedha. Bara 1977 baay'ee beela ture. Wanti nyaatan hin jiru jechaadha. Sabaa sabaatti. Baay'ee beela ture. Hin beeytani seenaadhaan hin beeytani. Nullee xiqqooma isii seenaa sana miidhaamitinna inni boqqolloo naannoo Shashamannee kanaa fidee Alii tan jedhamtutti gurgura jechaadha. Aliidhaaf Agaarfaan iddoon nu jirru ammootu iyyuu walitti kaluudha. Achitti gurguraa. Achi isaan wal bare jechaadha. Yeroo jalqabaatiif obboleessa haadha tiyyaa wajjin wal bare. Mucaan kun keetii jettee jedheen kiyya jetteeni gurbaa waa barsiiftee jirtaa jedheen kutaa 4 jira jettee. Kutaa 4 jira jedheet bakka hojii isaa gurgurtaa isaa jalqabeen san bichaa dhageeffate dhumarratti gaafa sa'aatii 9 inni ati deem buna keellee hoo kanaallee midhaan ijoollee dhabitti gara da'oo ijoollee hafteetti gale inni immoo ana wajjin roobe deeme jedheetiin bakka erga guyyaa sanirraa waa'ee barumsaa waa'ee rakkoo hin jirtu isatu na barsiisa isatu naanni jedha hagaardhaallee namirraa namni haa jechuun kanaaf isaan biratti erga galeetiin hin jedhee hamlee akka malee natti kennaniitiin hin jedhanii ergasii ammoo osuma baradhu kutaa 9 gara 10 darbeetiin isaan Saawudii Arabiyaa deeman na jala jechuudha. Yeroo isaan achi deemaniitiin hin jedhan akka jireenyi yeroo sanii baay'ee qaaliidha. Ulfaachuu eegallan. Dabtarri jira wanti hedduu jira barsiisan wanti nama gaafatu hin jiru akka yeroo isaanii san fataa jedhee barachuu kana wanni jedhu gara biraatiin ammootu iyyuu beeraawii ka jedhantu jira. Beeraawii kanas nu naannessu jechaadha yoo galleetiin hin jedhee beeraawii deemtan jechuudhaan nama naannessa yeroo dargii keessa. Waraana akkasin deemu. Akkasan barsiisonni ammootu ijoollee yeroo sanitti kutaa hedduu keessaa tokkoffaa waan bahu barumsaatti xiyyeeffannaa ijoolleen akkasii barumsa malee gara biraa silaa socho'uu baatan kan jedhu barsiisota keenyarraa hin dhageenye jecha. Haa ta'u garuu jireenya amma keessa jiru akkamitti injifachuu dandeenya kan jedhu wanni natti ta'e jechaadha yaada natti ta'e jechaadha. Eegumsi fayyaa gargaartota fileetiin barattoota keessaa gargaartota filee barsiisuu barbaada kan jedhu beeksisa baase. Yeroo achi dhaqu qabxii kiyya ilaalanii na ari'an. Ati barattee xumuruu qabda malee nama boruuf biyya gargaaruudha hin ta'u naan jedhan barsiisonni. Ani immoo yaadni rakkoo na keessa jira waan ta'eef yoo isaan har'a wanni jedhan na ari'an boru itti deebi'a. Inuma rakkistan. Bakka haa galmaa yoo jedhani na galmeessaniin darbee waggaa tokko ji'a akkasuma baradhee goobbatte jecha erga gaafsaniiti beeraawii sanayin health assistance teene erga seenee xumureetiin hin jedhe ka carraan kennamootuyyuu gara Wallagga akka dhufan ijoolleen 10 jedhanii ijoolleen 10 keessaa achittan qaxarame jechaadha Wallaggatti. Wallagga eessatti? Wallagga Naqamteetu qaxaree yeroo san ergasii Wallagga Naqamte irraa gara Dambidolloo. Dambidolloo irraa immoo buufata Dambidolloo jechuudha. Buufanni Dambidolloo immoo buufata san jala saatalaayitiin qeellam jala jira. Marti isaaniitu buufata tokko jala jiru. Akka ammaa kana keellan fayyaa hin jiru. Kiliinikatu jira. Kiliinikni sun baay'ee jira jecha buufata tokko jira. Maandeetiin inni qabu guddaadha buufanni tokko. Buufanni fayyaa sun ammootu iyyuu Machaaraa ka jedhatte na ramadee jecha karaa irra jirti. Achitti ramadee bakka warri walloo kun warra safaarii jedhuun isaan yaalaatiin ture jechaadha haga 5-6
damoza haga ji'a 3 akkasitti hin fudhan warruma ogee na wajjin hojjetu yookiin ammoo goddanyaa kiliinikii san irratti wanni ta'aniituma hin jiran jechaadha. Kanaaf haga ji'a 6 booddee ammoo tuyyuu aanaa sayyootitti alaaku kiliinikii alaakuu jedhamutti jiru ijoolleen alaakuu amma nu ilaalaa jira. Achittiin jijjiirame jechaadha. Ergasiis ammoo tuyyuu aanaa hawaa galaan yookaan ammoo hawaa walal jedhuun amma kiliinika mojootitti na jijjiiran jechaadha. Haadha manaa tiyyaa fi ijoollee tiyyaa buufanni fayyaa fuudheetiniin mojoo sanitti na jijjiire. Achis waggaa 5 erga hojjedheetiniin jedhee booddee ammoo uummata saniin akka malee wal ta'eetiin jedhee akka malee na jaalata. Jireenya akkam ture mi'a baaleedha dargaggeessa baalee ta'e tokko Wallagga fagoo sanuu gara Dambidolloo from like baay'ee karaa dheeraa kiiloomeetiraan illee yoo ilaalame kiiloomeetira 1,000 ol. 1,000 sani amma garaagarummaan achi jiru anaaf jechaadha. Anaaf fageenyi roobirraa ka'eetiin haga Finfinnee irraa Naqamte irraa ammoo achi illee ammoo kiiloomeetirii 20 akkas sun anaaf oma natti hin fakkaanne oma baalee jiru natti fakkaata. Maaliif hawaasni achi baay'ee nama jaalata. Inni kunillee baay'ee nama jaalata. Kunis garuu haadhatii akkas taatee na guddiste qofa yaada malee jaalala biyyaa jaalala uummataa ijoollee dargaggoos anaaf tokko Wallagga jiraadhe uma baalee jiru natti fakkaata. Waan tokko garaagarummaa hin qabu. Loqoo dafaarratti wanti si mudate jira. Loqodan irratti gaaf tokko barsiisaa Mulugeetaa jedhama. Amma naannoo asoo san jiru isaan jechaadha. Inna wal jaalanna akka malee. Inna si soqee si dhabee jedheen. Mulugeetaan ammoo barsiisaan jechaadha. Yoo jiraata yookaan ammoo ijoollee isaanii jiraachuu danda'u. Maan arrabsitaa naan jedhe. Sin arrabsite. Si soqeeti baaleetti si barbaadee. Si barbaadee dhabee. Achitti immoo soqoo jechuun waa qotu. Akkas jennee akkasii sun tokko na mudatee jira. Kabira ammoo tuyyuu yaa'u loqoda waan ta'eef homaa wanta namanni jedheen jiru. Amma dhukkubsataadhaallee namni kun illee wal bira taa'eetiin naannoo Wallaggaatitti garaacha kanaan garaachi kiyyan na gubate yoo jedhan wayyoo xeerii kootu na gubate jedhan. Ani mataan laa. Biyyi sabuu hin qabne maali? Yoo xiqqaate ijaartii mataa harrimaa akkas jettee jedheeti akkas kuni na mudatee jira. Naannoo Baaleetti hin dubbadhu. Naannoo Wallaggaatti anillee har'arteeriin tiyya na gubattee jirtin jedha. Innaa kuni jechoonni tokko loqoda afaan Oromoo keessatti bakka tokkotti gaariidhuma ta'ee jechi jiru homaa tokko saalfii kan hin qabne bakka biraatti immoo saalfii ta'ee deema. Garuu ergasii erga baramee kunoo ammalleen wal keessa deemuun kun miidiyaan hawaasaa miidiyaan kun uumamuunsa xiqqoo afaan kana waaltesseera akka durii sana miti jettu amma immoo Wallaggatti ka dubbatan ka asitti saalfii ta'e ka Wallaggatti saalfii hin taane namni baratee jira. Namni baay'een isaanii baratee jira. Naannoo sanitti yoo deeman kuni saalfiidha ka jedhu amma keessaa gaggataatiin hin deeman. Yeroo duriiti sun amma bara 1979 amma wanta kana yeroo jalqabaa naannoo sanitti kaanillee yeroo jalqabaatiif achi waan ta'eef waan akkasiiti. Ka biraa mootuyyuu yaa'u hojiin keenya warri fayyaa Wama maraa taana hin deessifnallee zabanyaallee hin taana waan maraayyuu taana na mana wayii dhaqee achi manumatti deessifna baay'ee uummata irra kibnu inneetiin na waamanii na deessisee uffata bulee sannaa kennaan jedheenan
mucaa irra kan maran jechaadha akka dhalatteetiin jette akka qorri rukunne. Innaa ani yeroo sanitti dagadhee jira mucaa saniin maal jedhan warri bulee jedhanii maqaa isii moggaasanii. Bifa uffataatiin isin kan dubbattan. Uffata sannaa kendaa jechuun. Maqaan mucaatu bulee jettaate buleen yoo beekta ta'e maqaan kee akkasittiin siif reela. Yoo TVdhaan nu daawwachaa jirti ta'e buleeni maqaan kee Waaqos si baase. Egaa egassi biyya sanatti maatii horattanii haadha warraallee Dambidooloo irraa fudhattanii gara Baaleetti galtanii jedhan akkasi. Dhugama naannoo sanitti ijoollee baay'eedhaan hiriyaa dhiiraallee dubartiillee hin qaba. Uummanni akka baay'ee na jaalata jechaadha. Uummata naannoo sanii uummatuma santu natti fuudhee jechuun danda'a. Abbaallee naa ta'ee haadhallee naa ta'eetiin uummata yoo jaalatteetiin yoo jette waa mara sii ta'a. Na achuma gabbartanii jechuudha. Gabbaree jira. Akka Baalee kanatti akka Arsii fi Baalee kanatti guddaan turre. Gabbarri seenaafu. Warqeedhuma kana. Warqiidhallee amma haati manaa ta'e baay'ee nama rakkiftu reelee dhugaa rabbiiti. Warqii mormaa morqii maalii akka jettan yeroo sanitti homaayyuu hin qabdu dubbachuudhaaf baay'ee si galateeffadha. Kanallee naan jenne yeroo booddee wanta san erga fooyya'aa deemneetiin hin jette kunillee na barbaachisaa akka jette walii galte. Warrillee ammoo waan si garramu. Mindaan keessanis baay'ee ture jedhu yeroo sana meeqa ture? Mindaan itti qaxarameetiin jedhe har'ada taa'ee dubbachuudhaaf baay'ee nama rakkisa yeroo Mindaa hojjetaa mootummaa sanuu kan hakiima guddaa tokko. Innaa yeroo sanitti mindaan itti jalqabe ittiin qaxarame birrii 182. Isayyuu ciramee beeraawiidhaaf maaliidhaaf jedhamee 161 fi saantima wayiitti nu gaa saantima 20. 161. Santu nagaa. Maakiyaatoo bituu didaa jirti. Ijoollee hundatti ittiin jiraatan sun. Achi ka'ee Wallaggaa ka'ee obboleeyyan tiyyaa shaashii bitee fi qamisii bitee fi maal jedhee. Sanumaan. Sanumaan. Haga Baalee kana ga'utti haga Roobee ga'utti birrii 40 hin feetu. Sanuyyuu bakka siree gaarii kitifoo akkas wanni jenneetiniin. Makiina namoota iyyuu geejjiba innaa waliigalatti geejjiba dabalatee jechaadha. Baalee Wallaggan haga Dambidoolootitti birrii 60 yoo baay'ee kabaamnu ta'e yommuu iyyuu 140 yoo xiqqaate immoo birrii 20 qabadheetiin manatti galuu qaba waan akkasii. Kana mindaan kiyya. Egaa seenaan kun seenaa baay'ee wal fakkaataa seenaa abbaa koo wajjin wal fakkaataa carraa kanaan daawwattoonnis abbaan koo baruma obbo Waaqoon ogeessa fayyaa ta'anii naannoo Dambidooloo sana hojjechaa turan innis achuma ture. Mindaan koo 182 gaafa inni jedhu amanaan turre amma dhugaa ta'uu bareera abbaa kanas hubadhee jechuun barbaada kaanis. Mindaa xiqqoodhaan akkasin nu guddistanii amma reefuu naa galaa jira. Egaa jireenyi Baaleetti itti fufe jechuudha. Baaleetti ramadamtanii eessatti dhuftanii hojjettan Baalee yeroo jalqaba? Wallaggaa dhufeetiniin hospitaala Goobbaatti ramadame jechaadha. Hospitaala Goobbaa achanti tajaajilaa ture. Osuma tajaajilu ammootu barumsa fooyyeffachuun ammootu dirqama. Health assistanceedha. Yoo fooyyeffatteetiin jette barumsa yoo fooyyeffatte mindaan illee hin fooyyaa. Kanaaf fooyyeffachuudha ammoo barumsi murteessaadha. Naannoo Roobee tureeyyuu diinshoo jechuun naannoma Roobeeti. Achi gara Gindhiir. Gindhiirii fi Roobee ammoo iyyuu kiiloomeetira gara 190 akkasiiti. 190 kan fixuudhaaf achi deeme jecha. Innaa achi sadaqeetiniin hospitaala keessatti doktoroota hedduu wal beeyna. Isaan haala naa mijeessanii hin baradhee. 12 maatirikii hin fudhadhee. Akkuma maatirikii fudhadhee namoota yoo qabxiin illee fooyya'aadha. Garuu ijoollee dhiiseetiin qabxii sanillee kolleejii seenuun rakkisaadha. Hojii dhufte. Hojii fufee ji'a ja'a keessatti
upgrade akka gootan ka jedhu dhufe. Saniin asallaa deemeetiin hin baradhe waggaa tokko. Nursing school. Achittan fixee egaa achi fixeetiin hin jedhe kaa iddoo duraan hojjedhurra immediately jechuudha duraan doktorootuma jara assist maal jedha immediately ART irra gale jechaadha achitti HIV warra hojjeta. Na koorsii adda addaa maal adda addaa naannoo Finfinnee dhaquunis waan barumsa fooyyesseef jechaadha natti mi'aayaa dhufe. Amma sammuutuyyuu yuunivarsiitii Madda Walaabuu innis eksteeshinii baasee jira. Madda Walaabuu bara 2010 eebbifameetiin jira jechaadha digriidhaan. Health officer? Health BSc Nursing. BSc Nursing. Ogeessonni durii sadarkaa xiqqaarraas yoo jalqabdan carraan sin barnoota ofii fooyyeffatanii miindaa ofiillee fooyyeffachuu jireenya ofiillee fooyyeffachuu waluma cinaa ofsisaa turtan jechuudha. Akkasumallee hin ta'u ka dubbiin barumsaa murteessaadha. Nu qofa osoo hin ta'in maatii kennallee barsiisaa keessattuu ammoo ijoollee shamarranii amma shamarran sirriitti barataniitiin jiru. Ka'umsi sun eessaa nullee barannee jirraa isinillee hiriiruma naafaa jennaan amma dhugaa dubbachuudhaaf baradha. Dura barnoota keessatti. Dura barnoota. Abbaan keenya maal barbaada yookiin warri olaa maal barbaada yoo dubartii taate haa heerumtu dubartiin eessa geetti yoo heerumtellee nu ammoo haguma sanitti jechaadha eessa geetti hin jedhinaa ta'e. Barumsa barsiisaa. Wanni bareeda jaarsi bareen hin dhufa biraan si jala hin tartu. Egaa kanuma otoo yeroo darbe seenaa keessan yoon dhaga'u waggoota 35 imalli Dambidoolootti jalqabee Goobbaatti dhuftanii Sambooda gara Gin'iirii Roobee maal jedhee waggoota 35 hojiirra turtan. Waggaa 35 guuttanii jechuudha? Ani waggaa 35 hin caalaa yookaan achirraa kiliraansii irratti yookiin immoo waraqata qulqullinaa irratti gara waggaa 40 fi ji'a tokkooti. Waggaa 40? Hojiirra waggaa 40? Har'a waggaa 61 ani umriin kiyya. Akkasitti wanni jedhee bara 1958 dhaladhe jechaadha. Akkasitti wannidha. Yeroo hojjedhu yeroo kan zamanni kun zamana guddaadha. Zamana anniitii mitiinna. Ani itti gammadeetiin hojjedhu. Maaliif namoonni tokko baradhee jira amma 2010tti digrii giraajuweetii godheetiin jira. Yeroo sanitti faayidaa adda addaati. Faayidaan hin barbaachisu osoo hin ta'in anillee mucaan kiyya Ramadaan Waaqoo kan jedhamu naannoo Sumaaleetti kufee du'ee jira. Akka malee hamilee na cabse wanti sun jecha. Maal ta'eetti maaltu irra ga'e? 2009, 2008, 2010tti sochii akka biyyaatitti jirutu jira. Sunniin 2010 tokkoffaa anis eksteeshiniidha barumsa digrii eebbifameetiin jira jechaadha tokko. Lammata immoo mucaan kiyya Roobee jiraata namoota iyyuu Gin'iir Raayituu hin jiraadha jechaadha. Mucaan kiyya dargaggeessa makiinaa fuudhee makiinaatti waa fe'aniitiin naannoo Sumaalee isaan deemaniitiin jiru jechaadha. Yeroo achi deemaniitiin jedhan kaa liyyuu poolisiin Sumaalee hin gaafattee birrii gaafattee jedhanii yeroo gaafatteetiin jette mucaan birrii illee hin qabu waan biraallee wannidha abbaan isaa maqaan isaa Ramadaan Waaqooti jaalalti hin jirtu Waaqoo kana naannoo sanitti aadaa akkasii jettee yoo akkuma uleedhaan tumtee akkuma bofaatitti ajjeefte jechaadha. Namni ilma namaa ta'ee fakkaatti wal fakkaatan nama akkasii nama siyaasaa mucaan kee siyaasaa illee hin beeku. Ani amma hedduu dubbadha siyaasaa illee hin beeku maal hin beeku. Hojii isaa bichaa hojjechuu anillee hojii biraa hojii hannaa hojii akka hin taane nama xiqqeessu ijoolleen hin beekan dhugaa rabbiiti. Kanaaf alagaa biratti ammoo wanti sun fudhatama hin qabu. Qaxaqaxaniitiin hin ajjeesan jechaadha. Haamiliin na tuqame tokkoffaa giraajeetu godheetiin hin jira. Haa ta'uuti namni mindaa barbaachuun mucaan kiyya akkas ta'ee jira du'ee jira.
qaamni kiyya tokko du'aadha maalan nyaadha jedhee amleen wanni jedheetiin jira jechaadha. Egaa Rabbi rahmata godhuufi seenaawwan maatii Oromoo hundumaa keessa otoo wanta akkasii ilaalame namni aarsaan kafaliin baay'ee xiqqoodha. Inni guddaan kan guyyaa har'aas wal argine taatee tibba darbe magaalaa Roobeetti isin irratti raawwate. Inni kunis dargaggoonni wal ijaaranii otoo isaanii viidiyoo irratti isin tumanii buufata konkolaataa Roobee keessatti mul'ate sun nama baay'ee rifachiise, nama baay'ee dheekkamsa hedduudha namni kan dheekkamaa ture. Akkamittiin namni wanta akkasii uummata keenya irratti nama keenya irratti raawwate ni jedhu sun rakkoo jabaa uumee ture. Maal ture mee gaafa sana ganama eessa deemuudhaaf baatanii maaltu isin mudate? Dhugaadha. Yeroo san ani dhalataa ana Agarfaati. Agarfaadha mootuyyuu maatiin kiyya guutuun achi jira jechaadha warreen irraa dhaladhe. Iddoon ani hojjedhu mootuyyuu godina Baalee Bahaa ana Raayituuti jechaadha. Waajjira eegumsa fayyaa ana Raayituuti hojjedha jechaadha. Namni yeroo gammachuu yeroo gaddaa walitti dhufuun baay'ee barbaachisa jechaadha. Haa ta'uuti galuu rakkoo buufata yookiin mootuyyuu rakkoo konkolaataatiin konkolaataan naannoo Roobee sanitti ijoollee irra baheetiin ture jecha namoota keenya irratti fira kiyya irra makiinaa guddaa diimaa kana irra bahee battalumatti nama 6 ajjeeseetiin ture naannoo Shaayyaa sanitti dhageessan ta'uu danda'a. Ijoolleen du'an sun yookiin namoonni du'an sun fira kiyya isaan bira deemuudhaaf ani ka baheetiin jedhe jechaadha. Warra du'aa deemuudhaaf guyyaan guyyaa jimaataati. Jimaata san achi gahee dafeetiin deebi'a jedheetiin ganamaan bahee jechaadha. Gana sa'aatii tokkoof walakkaatti achi gahee dafee asitti deebi'ee ergasii ammoo ta'uyyuu gara maatiin kiyya lammaffaa jiran gara aanaa Raayituutti deebi'a jedheetiin akka yaada kiyya bahee jechaadha. Egaa an achi seenuudhaaf ka'eetiin jedhe namni wayii gara bitaa gara mirgaa wayii laalu milikkita wayii yookiin ammoo waan natti agarsiise akkana kootu dhaabadhu waan jedhu natti fakkaata. Yoo laalu sababa nadaajiin hin jirreef makiinaanis baay'ee hin jiran. Namnis baay'ee hin socho'u jechaadha. Hin dhufee naannoo konkolaataa Agarfaa itti yaabbatan sanii na hanqisee jechaadha. Achuma keessatti buufatuma konkolaataa keessatti moobaayilii kiyya fidinaan jedhe. Lafumaa ka'e? Lafumaa ka'eetiin. Moobaayilii maalinni moobaayilii kaminni moobaayilii ammaa kiisiidhaan hafoote. Adiraa higgii jedheen wayita sanaan. Adiraa seera moobaayiliin kee foon. Bakka nadhaye kana caalaa wanni jennee jalqabatti bakka kanaan nadhaye mirgarra nadhaye jechaadha. Ergasiisa mootoyyoo namoonni nuti as fiiganii ammas ammoo gara bitaa kanatti natti wanni jedhan. Maal inni jedhan leebaanoo jedheetiin wanni jedhe tokkotti leebaanoo moobaayila kiyya fudhatee jedhe. Ani moobaayilii nama fudhatu miti. Moobaayilii nama fudhatu miti. Warri kun illee jaarsi kun hattuudha jetteetiin nadhaan jechaadha. Inni illee nadha'ee kun illee nadha'ee nama nadhayeetiin dhiisu wallaaleetiin jedhe jechaadha. Nama baay'eedha kan yeroo sana. Homaa waan mirkaneeffatanis hin jiru. Homaa wanti mirkaneeffatan leeba. Warri duuba dhufe sababuma isin dha'uuf iyyuu sirriitti waan beeku natti fakkaata. Beekan amma isaan beekan iyyuu isaan na dha'u malee hattuudha jennaan bakka. Hattuudhuma arganne jedhama. Hattuudha jennaan kun na dhiita kun maal jedha. Ergasii immoo achi keessaallee namni tokko mootu naannoo Gindiritti na beeka natti fakkaata. Manguddichi kuni hattuudha miti. Naannoo Gindirirraa gara Raayituu osoo inni hin beekaa fudhataman qabu hin arganne waan namichi dubbate. Hin arganne. Ergasii ammootu warri kun wankaa wanti isaan na godhan kun kiisii na seena kun ammoo asiin na seena kun borsaa bana kun maal jedha. Wantummaan wanni jedhan hin jiru. Anammoo asiin na dhaameeti kun asirra nagahee jira hin jirne. Suuraa irratti kan argaa turre garanaan baay'ee dhaamee akkas bahatu.
dhiita'uu kiyya akkasitti wanni jedhee kun hagas hin dhiitoonni kan mirgaan nan dhahin kun hin dhiitoonni innaa osoma na dhiitan osoma maal jedhanii na darbaniitiin wanni jedhan ka duubaan ka borsaa kiyya baan namni jiru naannoo sana maaliif akkas gootu dhiisaa namni jedhuun akkamitti dhibame na ajaa'ibe tokkoffaa gibbii mootummaati wallaalteetiin jette dhugaa dubbachuudhaaf baandiraan federaalaallee achi jira baandiraan ammoo oromiyaallee achuma jira buufanni buufata konkolaataa mootummaati yoo qaamni naannoo sanitti socho'ullee dafee na dhaqqabaa fi wanti ani iyyeetiin hin jedhe waan biraa gochuu hin danda'u achi keessatti atliist qaama bakka tokkoon nu gaaniitiin wanta kana addaan nu guuru dhugaa isaa soba isaa addaan baasu jedheetiin hin fudhadhe jechaadha. Kana gochuu hin dandeenye amma isaan jechaadha. Kan namni wanni jedhes hin jiru osoo maana dhiitan osoo maal jedhan karra na baasanii jechaa na baasanii kooridarii wayiititti na galchanii inumaayyuu namoonni wayii amma ijoollee baaleeti warra qaama warri nageenya eegus maaliif hin jiranii borsaa kiyya yeroo inni narratti dha'u hin beekan narratti rukutee jira gurbaan wayii. Ergasii narraa galal jedhaniitiin kiisii mobaayila 3 qabaayyuu ture 3 fudhataniitiin hin jiru mobaayilli 3 eessaa dhufee tokko duraanuu qaba'ani lammata immoo haati manaatii jallee immoo naannoo aanaa raayituu sanii daldala Itoophiyaa keessaa fattashtuudha mobaayilli gaarii yoo agarte roobee sanii naa biti jettee jirti ka isiitiin wajjin 2 jechaadha. Isiin tokko mootuyyuu baadiyyaa deema waan ta'eef chaarjii bakka itti chaarjii rakkisaadha waan ta'eef xiqqoo hin qaba. 3 fudhatanii jiru. Erga fudhatanii maal jedhanii warri akka isaa jechaadha namoonni bakka atillee tana fudhadhu jedhanii tiyyuma addaan qoodaman jechaadha tiyyuma addaan ergasii osuma jedhan warri sunneen caasaadhaan jiran sunniin hojjetaa mootummaa ta'uu kiyya hubatanii poolis xaabiyaa kaluu jirutti nu geessan jecha yeroo sanitti ka yeroo masada qabamanii warri sirriitti hin qabamne yeroo sanitti achitti nu geessanii ani sirriitti rukutame waan ta'eefi inni sammootu mobaayiliin na jala hata jedheeti achi nu geessan poolis xaabiyaa kaluutti nu geessan anallee isaallee warra kaawwan ammoo warra reefu viidiyoo irratti agartaan hin agarree isin argitan ta'a nutti argee hin hafan isaan poolis xaabiyaa anaa fi isa na rukute santu deeme akkamitti jaarsa kana abbaas hin ta'u jennaan mobaayilii kiyya fudhate akkamitti mobaayilii kiyya fudhateetiin bajaajii keessatti jedhe bajaajii kam wajjin bajaajii akkamii wajjin dhufte jennaan bajaajii yaabbadhe nama 4 taanee dhufnee jedhe arfaan keessaa dhiirri meeqa dubartiin meeqa jedhanii dhiirri 3 walirra teennee dhufnee jedhe inni walirra teennee dubartiin takka dubartiin sunuyyuu diriyaa kana ka warri musliimataa uffatu kana uffattii jedhe inni akkas jedhe anallee na gaafatan atoo jennaa an bajaajii shufeera wajjin nama 3 anaaf dubartii takka dubartiinuu kiristaanaa surreen isii piin yookaan ammoo tuyyuu bifti isaa roozaadha piin kalar surree godhatti hanqaaquu qabatti isii wajjin dhufeetiin hin jedhe inni shaalii kama musliimotaa san uffattii jedha anaa fi inni bakka sanitti gargar baaniitiin jedha. Seenaa kana uumetuma dubbachaa ture jechuudha. Inni anamma kanatti fakkaatutti hin hubanneeyyuu inni itti fakkaatee fiigee na dhufe natti dhufee isa ta'uun ooltu ka jedhullee of keessaa qaba jechaan. Inna achitti illee fudhachuu dandeenya amma silaa dafee hubatee fakkaattiidha jedhee iddoo sanitti ka deebi'u ta'e yookiin bajaajii san keessatti yookiin ammoo nama san keessatti 50% argachuu danda'a. San hin gooneen bakka isuma jedheeti maan dhibbatti dhufeetiin boksiin wanni jedhee mobaayila isaa na keessaa fuudhuu barbaade natti fakkaata hin taanee fi suni akkas kanaaf ati hospitaala deemi ati ammoo hidhame jedhaniin warri poolisootaa jecha akkamitti abbaa kee rukuttaa akkamitti yoo inni wanni jedhellee seerri hin jiru jedhanii inna gabaabatti
waan akkasii fakkaata jechaadha seenaan gaafsanii seenaa hin taane baga waaqayyo kana nu oolchi nama kiyyallee ana bichaa miti isinillee baga waaqayyo lubbuun keessanis akkam baane isin oolche balaa cimtuu kana olillee isinitti dhufuu danda'a ture eegasii garuu poolisoonnis dafanii hordofanii nuunis miidiyaa hawaasaarraa hordofaa turre warreen hafan kaanillee qabanii turan qabamuu isaaniitti seeratti dhiyaachuu isaaniitti gammachuu akkamii argattan? Ani yeroo sanitti guyyaa jimaataati guyyaa faasigaati jechaadha. Gochi sun raawwatamee jechaadha. Yeroo inni gurbaan akkasitti qarratsee maal jedhu san abdii wayiillee ani jedhe inumaayyuu ani rabbumatti kenneetiin ka ijji kiyyaan rukutameen ka ilkaan dhameen irraa yaa'in ka ammootu yoo waan biraa hin ta'in alhamdulillah jedheetiin ani jedhe. Achi as ammootu iyyuu namni illee miidiyaa sallaalee jedhe. Anis ammootu iyyuu rifannaan yeroo sanitti qaamni kee ofirra waan ittisutu jira yaa wanta addaa qabda. Yeroo dargaggeessi sun asiin boksiidhaan na dha'ee asiinis lama natti dabalee warri kun na dhiyeetu ani hin kubne humna akkamii akka naa kenne ani hin beeku. Humna addaati malee kun humna rabbii guddaatiin malee dhahiinsa dargaggeessaa irraa nafa jedheetiin hin yaadne kana ta'uu dhabuu kiyyaaf alhamdulillah. Haa ta'uuti ammootu namoonni sunniinis jechaadha bakka isaan seenanii namni Itoophiyaan namni Oromoo martinuu iyyitee iyyisiiftee keessattuu warri aanaa ana jiru aanaa Raayituu jedhama aanaa Gindeel magaalaa Roobee walii galatti uummanni Oromoo Itoophiyaa akkasitti eekamsa guddaadha miidiyaa hawaasaa kana irratti namni baay'een eekamsa guddaa gadda guddaa aarii guddaadhaan xiiqii guddaadhaan akkamittiin otoo hubannaa tokko malee abbaa keenya akkasittiin xiqqeessu maaliif utuu hubatamiin akkasuma immoo haguma seenaan keessan xiqqoo immoo ba'aa deemu nama akkamii akkasin taatan tajaajilaa uummataa turuun keessan waggoota amma kana uummata keessan tajaajilaa turuu keessan haguma dhaga'uu jalqabu immoo namni caalaattu aariin sun baay'achuu jalqabe eegasiis gaa namoonni bakka adda addaa turan miira addaati kan isaan agarsiisaa turan miira namni agarsiisu miira hawaasni agarsiisu akka hawaasaatti argineera tari miira maatii keessan keessaa immoo miira dabalataa maal ta'uu danda'a laata ture akka abbaatti warri isin guddiftan ilmaan keessan namoonni kan isaan itti dhaga'aman sana caalaa miira addaatu isaanitti dhaga'ama. Egaan daawwattoota keenya akkuma jenne miirri hawaasaa uummata keenyatti wanti dhagahame wanti kun safuu keenya keessa aadaa keenya keessa hin jiru jedhame namni baay'een miira aariitiin xiiqiitiin eekamsa guddaadhaan dhimma obbo Waaqoo kan namni dubbachaa ture. Tarii maatii keessaa immoo maatiin akkamittiin hubate laata? Maatiittoo miira akkamitti dhagahame? Keessumaa dargaggeessa ilma dargaggeessa waan qabaniif maaltu itti dhagahame laata? Isa jedhu immoo waamnee gaafanna. Ilmi obbo Waaqoo gammachuu Waaqoo stuudiyoo keenyatti argameera gammachuu bagana ganna. Bagana ganna. Akkam. Bagana ganna. Akkam. Jabaadha. Daardii akkanaatu qabaniiti. Nagumaan. Bagana ganna dhufte akkam. Bagana ganna eegdata. Naguun. Egaa obbo Waaqoo wajjiniin miira yaa taatee isaan irratti uumame wajjin wal qabatee jiru tokko haasaa jirra. Ati immoo ilma dargaggeessa jabaadha. Akkamittiin dhageesse taatee isaan irratti ta'e gammachuu meesirraa immoo xiqqoo dhagee? Jalqaba irratti maqaan kiyya gammachuu Waaqoo Kadiiran jedhama. Waan kana argannee miidiyaa kanarratti ifa baanii bilisaan haasa'uun keenya waan guddaadha. Galatoomaa jenna. Taateen jalqaba gaafasii uumame xiqqoo Oma addunyaa keenya kanarra jiru oma Ameerikaa fi Iraan kana galgala haasaa bulle. Wajjin moo? Wajjinee anuma bira bulu. Oh, si bira moo? Anuma bira bulanii. Okay. Ergasii xiqqoo waliin turnee galgala gara sa'aatii 4 irratti biraa rafe'an. Sadaqaa wayiitu jira ijoollee wayiitu gara keenya achi shaayii irratti makiinaa siinoo kanaan du'anii rabbi isaanii araaramu. Sadaqaa isaanii baasaa ganama irratti jedhanii yennaaniin bakka haa ta'u anattu isin gaggeessa maal ka waliin jedhu bakka erga waliin haasofnee booda isaan ka'anii deemanii
Otoo sitti himne. Natti himne wantaan beeku hin jiru. Ergasii ganama keessaa akka sa'aatii 1:10 maalii ni ta'a natti bilbilan. Wattaan ol ka'ee bilbila laalu Ababbaa jedha. Anattu Ababbaa jedhee yaama. Sila duwidaan irra rafanii bilbila natti bilbilu sila jedhee wattaan akkanatti firaasha tuttuqaanaa. Manuma jiru seeted? Manuma jiruun se'e. Okay. Ergasii wattaan kaasu bar gurbaa akkanatti na dhahanii bar maallattan bisan na ajjeesu jedhu bar buufata poolis xaabiyaatti natti koottu naan jedhan. Poolis xaabiyaa kam caffee doonsaa ka jiru. Abboo haati kiyya Abarraa Shabbaba Dhaabaa jedhamti. Wattaan fiigaa gadi ba'u maal taatee naan jette. Maali Ababbaan akkana ta'ee bara jedhee wattaan fiigaa deemu. Dookumentiin isaanii ka waggaa 40 ittiin tajaajilan lafa jira. Ergasii goommana wayii sanyii filatamaa goommanaa fi barzaafii wayii ni jira. Boorsaa isaan qabatanii keessatti? Boorsaa isaanii keessaa lafa baheera malee lafatti ciccitee jira. Jaakkeettiin isaanii kun akkabaabii kanaan cicciteera. Isaan akkabaabii kanaan hiixatanii jiru. Ergasii dhoqqeen namni ka isaan dhiite surreen maaliin kunniin hin mul'atu. Baay'ee dhahamanii jiru. Akka nama kamiittiyuu miirri namatti dhagahama. Abbaan ofii yoo tuqame namni nama keessaa baha. Mucaanoo jennaan mucaan to'annaa seeraa jala ooleera naan jedhan. Nama to'annaa seeraa jala oolee dammoo dubbachuun illee gara himannaa banuutti gara waa wayiitti deemudha malee wanti biraan barbaachisu miiraan wanti godhanii hin jiru. Kanaafuu wantaan godhe baqa koottaa jedhee dookumentii fuudhee boorsaa keessatti naqee barzaafiidhaa fi goommana san fuudhee ijoollee wayiitu jira isaan hospitaala Ginniir wayita isaan tajaajilan ijoollee beekan natti fakkaatte tokko hin beeka tokko hin beeku. Inni tokko namichoon kunii hospitaala Ginniir wayita inni tajaajilu nan beekaa jedha. Inni tokko dammoo namichoon hagana ga'u namichoon akkana jiru kun namni harrii hagana ga'ee qabatee deemu kun nama hatuu miti jedhanii ijoollee lamaan kanniintu kottaa gara buufata fayyaa deemna jennee hospitaala roobee fuudhee ni deeme bakka waan biraayyuu yaadne amma sammuu kiyya keessatti yaalchisuun qaba ka jedhu bichaa nan yaade. Ergasii wayita garas deemnee buufata fayyaa keessatti gaafas dammoo faasikaa ture faasikaan kun dammoo sigdatii ture sigdatii kun dammoo jummaan illee ni jira sigdatiin illee ni jira ayyaana lamatti walitti oole. Emergency seensiseen maaltu uumame naan jedhan isaan illee akkanatti ogeessa fayyaati akkana godhanii isaan akkana wayyoo anattu nan badee jedhanii ijoolleen buufata fayyaa keessa jirtu wadiyaa bakka emergency seenanii ergasii maayinni cabbii xiqqoo baay'ee hiitoftee turte sittiin kun amma cabbii fuudhiitii itti godhiif naan jedhan. Ergasii wayita nu jaakkeettii isaanii keessa asii wata seenan birriin hin jiru. Birriin 4,000 wayii isaan qabatanii ka deeman hin jiru. Ijoolleettiin hin da'uun birrii siifaa kenninu wantoota barbaachisan irratti wantoota nu barbaachisnu irratti takka lama jedhaatii nu bilbilaa jedhan aggaxaamii kanaan ijoollee lamaan sanniin baay'ee galateeffachuu barbaada. Eenyu jedhamu? Hin beeku. Baay'ee muudama guddaa keessa jirna. Isaan illee teenshinii guddaa keessa jiru. Anillee teenshinii guddaa keessa jira. Aariin jira maal akkaan godhullee hin beeku. Isaanitti kennan dammoo aggaxaamii ta'ee bakka bilbila nu bilbila gaashwaaqoo isin nu bilbila jedhanii isaaf kennan. Bilbila kamiyyuu akka isaan qabatan waliyyuu hin beekan. Anillee bakka teenshinii guddaarra jira. Erga bakka kanuma iyyannoo banachuu barbaannaa jenneen gara poolis xaabiyaatti deemnee har'a hin dandeenyu qidaameellee hin dalagnu sanbata guddaallee hin dalagnu wixataas nutti deebi'aa nu jedhan. Ijoolleen garuu qabamte? Tokkottu qabame. Tokkichattu isa akka furdaa wayii tokko jalqaba irratti dhufee bilbila kiyya naa kenni jedhee kan jedhe isantu qabame. Inni sun ammoo wayita dubbatu anillee hatameeti isaan itti fakkaateeti malee waliin turne baajaajii keessa jedha.
amma waytanuu poolis xaabiyaa geenya deebine sanitti waan akkasii haasa'a noo kana gidduutti yaa'u tumaadhaa miti Oromoon ajjeechayyuu hin hiika jaarsummaadhaan kanuma yaa'u qalbeeffachuudhaan nullee hin araaramne wanti guddaan maal sitti fakkaate waan sana gidduutti anillee bilbila baasee Facebook TikTok hin laalle lakka wantichi vaayiraalii ta'eera. Sin hanga kun hunduu deemu watakka quban qabdan watakka hin beeknu. Okay loluma achitti uumamte san immoo araaraan fixanna jettaniituma deebitanii jirtu. Deebine kana gidduutti wanti uumame isaantu beeka haajichi hin beeku zariin teenya ijoollee lamaa wayii dhufteetti lamaanuu Mahammad jedhamu tokko hiriyaa isaaniitti agarfaatti borosha bakka jedhamtutti waliin guddatanii tokko dammoo ka eessuma isaaniiti dhufee kana mara wanti nu beeknu hin jiru birrii isaanii birrii 4,000 kenneefi dhiifama ani waan biraan seenee akkana jedhee lakka intini jedhee kana gidduutti anillee laalle zariin teenya laal indoo wanti guddaa wanti waaqni nu qarqare kana gidduutti sila namni tokko viidiyoo kaase viidiyoo sallaale Facebook fuudhee silaalaale wanta taanetti uumama. እንደገና wanti biraa dhaga'uu fi dhaga'uu illee waan ijaani akkanatti viidiyoodhaan waraabame arguun miira addaa namatti uume. Tumamuun isaas atamma waan maluma tokko fa'aa namuma tokko wajjin waa walitti intini jedhee natti fakkaate illee zariin teenya illee akkasumatti fakkaate ka. Buna waliin dhugnee wanta isaan jalaa bade kaffalee bakka tension imaan homaa rakkoon qabnu bakka jennee jechuun wooma obboleessa kiyyaallee kanaan rabbitti sabbarnee waan dhiisneetu jira. Kuni waan guddaadha kuni lubbuun bahuun isaaniiyyuu waa guddaadha jennee nu dhiisnee ani gara dalagaa kiyyaa deema. Kana gidduutti wanti uumame haga sa'aatii galgala keessaa sa'aatii 8 hin rafneen bilbilaan hojjettoonni isaanii hojjetan Wallagga irra Kamisee irra biyya alaa irra Awurooppaa irra Ameerikaa irra እንደገና nageenya magaalattii godina Baalee irra magaalaa Roobee irra waajjira eegumsa fayyaa ka godina Baalee bahaa ka godina tokkichi nafu bilbilaa turanii kun waan nama sukaneessaadha namni waan itti saalfatuudha aadaa Oromoo miti aadaa Baalee miti ummata Itoophiyaa ummata biyya keenya waan waliin deemu miti waan bakka bu'u miti bakka bu'u Waaqoon argitanii viidiyoochaga eegasi viidiyoo na dura qabuu isaan argaa haa ta'uti viidiyoo sallaalu illaallee garuu dhugaa dubbachuudhaaf ani viidiyoo irratti minaalbaata kat godhaniitiin waa haga wayii dabarsuu danda'an natti fakkaata ani viidiyoo saniin alatti saniin olitti waan na godhan natti fakkaate wanta viidiyoo saniin olitti taateen narratti taateetiin na dhiitan na salphisan maal jedhan na salphina kiyya laalu jedheetumaan dhiise ani laalu fuulduratti illee wanta san. Maati warri inni waraabe kun taatee kana maal jedheeti kan maxxanse beektan namni jalqaba maxxanse fa'a. Maal jechaa ture siif fakkaate mucicha amma gidduu irratti viidiyoo kana wata gadhiisu Baalee keessaa hattuu akkana goonee balleessinaa wanta jedhutu jira. Viidiyoo irratti kaameraa duratti qabee dhiitaa ture naan jedhu ilaallee amma wanti sun isaan hattuu miti isaan nama guddaadha amalaan iyyuu haati keenya wata tokko wata isaan dubbatan ka'anii biraa bahu malee nama lola barbaadu miti amalaan iyyuu polaayit naachoo ergasii booda maaltu uumame borumtaa sanitti watanuu deemu keessa kiyyatti wanta ani itti gammade hojjettoonni eegumsa fayyaa kanarra jiran deemuu keenyaan duratti guutumaan guututti iddoo san guutaniira. Kun immoo kun u'uu jedha kun waaqoo jedha keessa kiyyatti satisfaakshinii wayiitu uumameeyyuu ergasii warri nageenyarra ka dalagan ka godina Oromiyaa ni bilbiluu komishinar ni bilbilaa ture ummata qabna wanta jedhutu na keessatti dhagahameeti beekta yaa namni nama keessaa baha namni nama malee dhalatu nullee zarii qabna zarii ofiiti
achitti dammo aantii ofiillee lakka ni qabna. Sabni guddaan nu wajjin jira. Wanta jedhutu na keessatti bakka baay'ee intin jedhe gammachuu guddaatu natti dhagaame garuu san caala bakka saditti wanti na yaachisaa ture ani mucaan nu araarri waliin uumne kun viidiyoo kana arguu ni danda'a waan kana laaluu ni danda'a ni baqataa eessatti iyyuu isan arginu wanta jedhu keessa kiyyatti yaadaa ture lakka namni kamiyyuu seeraa olii miti seeraa gadi. Ijoolleen tokko tokkoon ka viidiyoo irratti mul'achaa turan ni dhufte ka viidiyoo waraabee shofeera wayitii ni dhufe dhuma irratti lubbuun kiyyallee ka boqotte garaan kiyyallee ka ciise mucaa isa jalqaba irratti isaan dhaye kan ka araara waliin uumne kan paatrooliidhaa fidanii qabanii fidan. Inni sila araaramee achumaan deemeera jechuudha. Biyya wayiitu jira akkabaabii kiiloomeetira 140-30 hangeentu bakka jedhamutu jira roobeera achi deemanii fidan. Ajaa'iba baay'ee. Baay'ee seerri jiraachuun isaa kanaanuu seera magaalaa roobee keessa jiru achumaan galateeffachuu barbaada. Waaqa dhugumaan seerri hin jira asumaanuu itti hafuufu jedhaan dhugaa dubbachuudhaaf fidanii wata isaan achi bira buusan bakka dubbiin kana caala hin jiru jedhee. Xiqqoo erga turre immoo namoonni miira aarii sanaan miira xiiqii sanaan ka'anii abbaan keenya kun nama hanga kana uummata isaa tajaajile erga ta'e nama hanga kana uummata isaatiif dhaabbate erga ta'e haa gargaaruuf moo jedhanii ka'an dhiyeenya kanas tokko tokko argaa jirra. Ammas uummanni keenya hundumti isaanii jechaan uummanni Itoophiyaa jechuudha baay'ee galatoomaa jedha jalqabatti yaa rabbii kiyya yeroo guyyaa sanirraa naan biseetiin hin jedhe alhamdulillah jedheetiin hin jira ka itti aansee ammoo yaa uummata na bira dhaabateetiin uummata karaa maraa keessatti raayitoonis ijoolleen Oromoo marti isaanii ta'uu baay'ee haa galatoomanii sagalee naa ta'aniitiin hin jiru jechaadha. Akkasumas ammoo tooyyoo yaala irrattis ammoo hospitaalli meelbaa ka jedhus ammoo tooyyoo tajaajila guutuu naa kenneetiin hin jira baay'ee haa galatoomu jedha. Gara qarshiitiinis ammoo tooyyoo uummanni keenyas ammoo tooyyoo baay'ee naa kennaniitiin naa buusaniitiin hin jiru jechaadha uummati kiyya. Biyya alaattis ijoolleen walitti qabaa turanii. Biyya alaas biyya keessas baay'ee haa galatoomu. Jechaan ibsuudhaaf baay'ee na jalaa xiqqaata jechaadha. Kanaaf hundumti isaanii tuyyuu gochaanis yaadaanis warri na bira dhaabattanis isinis asitti na waamtanii istiidiyoo kana fakkaatu duraan iskiriinii irratti isin arga malee akkanatti iddoo kana dhufeetiniin gammadaanan arga jedhee yaadne carraa kanaan uumamuun isaa bareedaa baga isin argee baga keessan ta'ee baga Oromoo irraa dhaladhee jedha. Hundumtuu jechaan hospitaalli meelbaas keessattuu fayyaa irratti Awaash sammuu tuyyuu qarshiidhaan baankiin Awaash na bira dhaabatee ayizoo guyyaan sun ammoo guyyaa faasigaa jedhameetiin hin jira guyyaa rakkataa lammii rakkateetiin jedhe biraan dabarru jedhanii. Kaaniti ka dhiyeessu nama tokko sababaadhaaf ka ammoo tuyyuu hojiirra rabbuma Arafaat maqaa mucaa biyya kootiiti innis gara tokko ganda tokko qofatu nu jidduu jira maqaa isaa beeka malee miidiyaa irratti isa beeka malee akkanatti hojii akkasii hin hojjeta jedheetiin hin yaanne baay'ee galatoomu warri ala jiras jechaadha baay'ee galatoomanii warri ani maqaa dhahuun dandiinis yeroodhaaf na jalaa badeetiin hin jedhe gammachuunis haa ta'u gaddaanis na jalaa dhokate akkanatti hin gaddine. Hundumti keessanuu walitti qabne galatoomaa jenna. Atoo maaliin jiraata maal hojjetta baaletti? Ani construction marratti dalagaa hojii dhuunfaa kiyyaa dalagaa dalagadha nan bulaa hinannu namallee dhoofnu akkasii dargaggootaaf maal dhaamta? Dargaggootaaf wanta an dhaamu wanti guddaan hin jarjarinaa jedha. Waa tokko gochuu keessan duratti decisionii fudhachuu keessaniin duratti wanti guddaan maal sitti fakkaate jarjaruu keetiin duratti yaaduu qabda ta'ullee ta'uu baatullee namni guddaan hin tuqamu jedha
hatuyyuu qabdee gara qaama seeraatti dhiyeessita malee nama guddaan nama rabbiin kabajuudha. Kanuman jedha hin jarjarinaa jedha wanti guddaan. Daboodhaan nama tumuun hafuutu irra jiraata. Hafuutu irra jiraata. Mob justice jedhu rakkoon kamiyyuu yoo uumame naannoo keessanitti gara qaamota seeraa jiranitti nama sana dabarsitanii kennuudhaan seerri waan jedhu murtootti murteessu akka fudhatu gochuun nuunis carraa kanaan carraa argame hundumatti dargaggoota keenyaafis dhaamsa dhaamuun waan nurra jiraatuuf kanan jedha. Obbo Waaqoo isinoo maal jettu dargaggootaan? Anis jarjarina jedha nu dhageeffadha jaarsa hin tuffatina dubartii keessattuu kabaja waan namni jedhu al sadi dhageeffachuutu isinirra jiraata malee tarkaanfitti deemuun dhimma biraa keessa isin galcha akka ammaa kana jechaadha. Isinirraa hin barbaachisu. Isinirraa hin eegamu. Nu dhagaa jedhamaa jirtu. Egaa carraan kun waliin haasaa akka kana nutis obbo Waaqoo argannee gaaffiif deebii akka taasifnu. Gaaffiif deebiin kun immoo namoota hedduudhaaf fakkeenyas akka ta'u barnoota akka ta'us immoo abdiin keenya baay'ee guddaadha. Egaan obbo Waaqoo baay'ee dhugaa dubbachuudhaa fi seenaan jireenya keessanii baay'ee barsiisaadha. Mudannoon isin mudate mataan isaa baay'ee barsiisaadha. Egaatu yeroo kana caalaayyuu fudhannee haasofnee seenaa dubbatamee dhumuu miti. Gabaabina yerootiif qofa asirratti xumuruudhaaf dirqamna. Egaa isinis keessummaa gammadaa shoo taatanii carraan kunis immoo uumame. Mudannoo hamtuun sin mudatus garuu waan gaariidhaaf ta'eera. Isinis barnootaaf waaqni umurii isin dheeressee as isin teessisee waliin haasa'uu dandeenyeerra. Istuudiyoo gammadaa shoo waan dhuftaniif keessummaa koo waan taataniif immoo galatooma ulfaadhaan sana. Isinis baay'ee galatooma. Cheers jennee cufnuure. Akkas. Akkas. The Nexus L127 L131 L2028 The Nexus qabadhaa addunyaa waliin tarkaanfadhaa. Itiyoo Telekoom irraa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin baay'ee barsiisaa ta'ee fi akkasumas seenaa baay'ee gadi fagoo ta'e kan obbo Waaqoo Kadir Baaleerraa dhufanii nuuf qoodan waan hedduu akkasii baratan shakkii tokko illee hin qabu. Egaa seenaan isaanii waan hedduu nama barsiisuu danda'a. Maarree nutis immoo ergaa isaan dhumarratti nuuf dhaaman keessumaa dargaggoota akka keenyaatiif waan murteessitan kamittiyyuu hin ariifatina. Dursaatii itti yaadaa kan isaan jedhan ergaa baay'ee guddoo ta'ee argadheen jiraani. Carraa kanaan galatoomaa jennaani. Egaan turtiin isaan waliin kan guyyaa har'aa taasifan asirratti xumuruudhaaf dirqamna. Hanga xumura qophii keenyatti nu waliin waan turtaniif galatoomaa ulfaadhaa isiniin jenna. Maarree gammadaa shoo akka kanatti isin biraan ammoo akka geenyuuf gaheen ispoonsaroota keenya daran olaanaadha. Ispoonsarri kiyya guyyaa har'aa Itiyoo Telekoom hedduu galatoomaa jennaani. Akkasumas sagantaa keenya immoo haala kanaan bareechinee isin biraan gahuudhaaf ogeessonni miidiyaa Risa miidiyaa irraa guyyaa har'aa Antikoo Isaayyaas direct gochuudhaan nu waliin turte akkasumas kaameeraa fi editingiidhaan ammoo Biqilaa Mitikkuu fi Abdii Jireenyaa nu waliin turanii hunduma isaanii galatoomaa jenna. Warri YouTube irraan immoo nu daawwachaa jirtan YouTube keenya hangamma subscribe hin goone ammuma seenaatii subscribe, like, comment, share gochuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Gammadaa shoo kan torban kana fakkaatu ture torban nama biraa qabadhee isiniif dhiyaachuudhaaf waadaa isiniif seena. Hanga xumura qophii keenyatti nu waliin waan turtaniif irra deebi'uudhaan galatoomaa jechaa torban nama torbanii nu haa taasisu nagaatti.